Sa'aati eessaa dhuftee mana tottolchita? Akkamitti bikkaa hin dhaqin siin jedhee itti qo'e? Mana kiyyaa manni inni tottolchu jiru kun eessaan dhaqare? Bikkaan hin dhaqin siin jedhu maali? Dhaqe gaa bakka. Sa'aati qo'e jaartii namaati moo maali qo'e? Jaartii harreetiin siin jee. Barana ajaa'iba fidde immoo. Akkami dubbiin akkanaa tun? Deebisaa akkam namaa deebiste? Eegaa jaartii namaatti fin beektu na jettan jaartii harreeti jaartii namaati kaa'e. Dhaqe dhaqe hiriyoota kiyya biraan dhaqe bakkaan an dhaqu hunda baana jala dalagaa altaati. Awween bikka hunda hin dhaqin siin jee. Bikkaan ani hin feene hin dhaqiniin siin jee. Dubbiin irraa dhiiseen immaan tana achi deemna irraa ciiqe. Dhaqeen dhaqeedhaan siin jee. Hiik manaan tolfadhaa mana kiyya. Mana maal tolchita? Mana maal Manaan qabdaa? firraa tolchaa. Mana maal tolchita? Mana nin qaba jaartii- mana akkamittiin hin qabne. Namni qaaliitti hin dhageenye mana kam qaba? Deemna irraan hin beekuu. Eessaan dhaqa deeme? Eessaan deema mana kiyyaan jira. Mana kee hin jirtu beeynarraa. Bahi. Bahi jette. Bahanii bahaa. Na dhagee laasifii himaati. Bahee immoo akkaan asitti hin deebine. Tanaaf hin muriyaayaa. Yoon ani kasii olii malee kasii gadii fide tooyyee natti fi. Deemna agarsiisi. Ammaan si garsiisa. Deemna agarsiisi. Kasii gadiin fidu kasii olii malee ammaa tottolfadhee shat jee bakka dhiirtii hundi itti argamtu dhaqa. Aboo deemna Bakka agarsiisi. dhiirtii hundi itti argamtu addabaabaa. Ilaalaa. Akkana laal dirree alamaa kana keessaan dhaqa. Haay kun akka uummata eessa anaan si qoomse. Deem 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 deem. Deem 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 deemu deeme haa. Sagalee haadha duuba rafaa. Taqobbaa teettu sana agarte? Akkasii jirtu argee? Namni bira hin jiru? Bira hin jiru nafa. Awoo kophaa teetti. Awoo kai mee dhaqi dhaqi dhaqi. Dhaan hin jiru sodaadhaan. Awoo kai gaa dhiiraa miti kai kai. Duraanuu xarraq jedhachaa ol taatu hundumaa dhaqni kophaa teetti amma nam tokko. Akkana akkanaatiif xarraq hin jedhu baran. Sodaatti dhaa yaadde dhaa duraanuu dhaa fokkattu malee babbareedduu sii dhaa hin dandeettu. Kophaa teessi sana waa takka cinaan jiran. Ee kophaa teetti amma. Ee kophaa teetti. Ee rabbiin harka qateetumaan uume. Harka qateetuma uume. Qabu dadhabee jira kophaa teetti silaa waa qabaate akkatti golfe kolfaa jirti nutti kolfe nama kana ani dhaqa. Deem deem. Ani dhaqa. Deemuus taarikii hundi achi socho'u. Adii kun arrabuma Onni kuma na dheeraa dhaqa. akkasii. Akkanaa siin jee. Takkaa isheen ijaan na laatu. Akkanumatti naaf tenne. Jettee akkuma Nama si citte. nuti nu Si citte. akkanuma akkanuma. Si urgufe. Mee ati ka'e mokko. Jabeessa siin jenne an duraan. Ati jaffaari kenna. Namti doo. Mee ati jiffirinaa kan jaaruun silaa lafa hidhagin. Mee dhaqi mokko. Akkuma Laali an dhaqinaan ni gaala. Akka bishaan dafa keessaa godhee kan biraa. Birmaayyuu hin geettu bakkuma gaa isaan hin geettu. Anoo. Mee ka'e deem. Afaanuma fattaala fattaala qophaa olii Dhiisime. Lakki. Miirri na rakka. Mee ka'e dhaqaa haa hidhaqu. Akkanaa kan hin beeku. Yoon ammaan dhaqee bilbila irraa fuudhee bakka itti godhe arginu beellamee fi bakka bashannanaa yoo fuudhee deemee Bilbilaa miti. Beellamuu miti bilbila irraa fudhatu miti bakkuma isin teessan ga'ee nama. Anamo. Anuma kanamo. Ana maastar Abdoon beeytu bara. Anamo. Abdurra maastar eenyu si dabala Abdurra maqaan kee. Ani dabaladhu. Hojiin kiyya hoo maastar ta'e hoo. Mee dhaqi dubbisi maastar ta'uu miti Abdoo Abdoo ta'ii dubbi. Abdoo maqaa kanaan dhaqi dubbisi mee maqaa maastaraa dhiisi. Lakkii dhaqee si agarsiisa. Lakkii dhaqee si agarsiisa. Laal booda ni booda na harkaa isheen oofta. Osoon an dhaqee dura taa'ee jira. Mee dhaqi na agarsiisan. Nama fuuti si kaleessu. Anan beeytu bar maastar Abdoon beeytu. Abdoo ofiin jedhi maastar ofiin hin jedhi. Maqaadhaaf abbaan kee si baaftu bu'aa. Laal maastarummaa kiyya. Ammaan si agarsiisa. Mee ka'e dhaqi dhaqi qabu qophaa jirtu. Anuma. Dhaquure. Si agarsiisa bara maastar. Ana maastar Abdoon. Obboleessi maal taate? Gargaarsi barbaachisaa maali? Yoo rakkataa taate hoosiin gargaaraa waan taate azuuritii si qabee shirshir jettee maal taate? Siin gargaaree gargaaree maal taate? Ayyee. Ol deemtu gad deemtu ol deemtu. Rakkataadha kan saniif rakkataadha. Rakkataadha. Rakkoon tee maali rakkoon namni ilmi namaa rakkoo ol fura. Irra dhaqee gattaa'e. Osoo dhaqee jiraate maal qaba gowwaa isilaan gattaa'e. Taa'aa jira hittaa turte. Waan maastara mucaa. Maastar? Osoo dhaqee jiraate. Abdoo asin na dhiiftemu. Abdoo. Rakkoon kiyya baay'eedha furamuu ni dandeessi. Rakkoon ilma namaa tamuu tan furamne hin jirtu. Rabbiin dhukkuba uumeeti dawaa jala uumee bara. Kuni deebi tolchii maduree. Hojii takkan qaba. Hojii sana keessatti shamarran hojii hin qabneef akkasumas dhiira hojii hin qabne yookiin immoo dhiira jaarsaaf jaartii hin qabne akkasumas shamarran jaarsa hin qabne kan deemee galmeessee keessattuu shamarran maqaa isaanii gaafadhe umurii isaanii gaafadhe galmeessee galmee murtii keessa galchuudha. Booree kana maal nana qaree kana maal gargaarsa barbaachisa ree? Akkasii miti bara guyyuu shamarran jaarsaaf jaartii hin qabdu jedhee yeroon galmeessu ulee quufeetan gala kanaaf bara. Gisee shamarran jaarsanii qabdaa jettee gaafattee keessattuu si tumani? Ee na tuman akkatti narra deeman buqqee narraa kaasan keessanii hin deemu takkumallee hin arganne akka yoona takkaa mindaa fudhadhee hin beeku erga ji'a sadiitti. Booreen maal si haa godhu ree amma sa'a kana keessatti? Umma keetiin akkuma mindaa fudhu akka na gargaaruu dandeessu si gaafachuu fedhe. Mucaan na qaanesse. Ee mister Abdoo. Asumaan na dhiisee. Haasawutti jira. Way mister Abdoo. Ha? Osoo dhaqee jiraadhe gisee sana. Way mister Abdoo. Bakka sana irraa. Dhugumaan maqaa isaa kan qo'an hin dhageenye turan mister Abdoo. Abdumatti hin dhageenye. Mister Abdoo ta'e tanarraa fixanna. Abdoo. Eegalarraa katabachuun mindaa sii kan ta'e ammaan tanarraa eegalee narraa katabadhu. Dhuguma baanta. Ati dhugumaan eebba qabdi. Baasi. Oo kanarraa ilaala irra kaayaddu hodho. Oo kanarraa isirra kaayaddu hodho. Ammarraa eegalee ilaala durarraa gubbarraa ilaa jalarraa takka osoo rafne hundaan sii hima akaakoon abaaboodhaan. Akkoodhaan akkoodhaan. Ani akkuma maqaa abbaa sadii qofa fedha. Katabe abbaa torbaa waliin hima. Een jette maqaa. Maqaan kiyya moo? Maqaan kiyya Aashee. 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 Aashee sin jedhani? Ee sin jedhu Aashee. Aashee jette. Aashee. Aasheen tan eenyuti? Aasheen ta haroo lagaati. Haroo lagaa. Haroo lagaa. Haroo lagaa. Ee. Ayyee haroo lagaa. Umriin kee hoo? Umriin 9 karaa 10 seene garuu. 9 kataba moo 10 kataba? Ati 10 nu katabe 10. 10. 10 kataba. 10 barreessa. Maarra deddeebitee sitti fakkaatu 10. Lamaan na guddate malee bara. Ati ni fakkaatta anaatu hin fakkaanne malee. Ee. Barreeffataa jira. Bilbila irraa fudhatu jira jechuudha. Abdoo dhiis. Waa tokko naaf. Maal tokko? Gaafi tokko. Gaafa tokko. Yeroo baay'ee. Gaafi tokkoof dubartiin na tuman shamarran. Akkamiitu ammaan nama gaafatta? Maal nama gaafattaan kee? Gaafichi maal hin seetu? Jaarsa ni qabdaati? Jaarsa moo? Jaarsa hin qabu. Jaarsa hin qabdu? Jaarsa hin qabu. Jaarsa hin qabdu. Ilmaan hoo qabdu? Ilmaan moo? Osoon jaarsa hin qabne ilmaan qaba? Osoo jaarsa hin qabne ilmaan hin qabdu. Osoon jaarsa hin qabne ilmaan hin qabu. Ilmaanis hin qabdu. Waa hundallee hin katabne finne xumurree jirraati. Qumatiin dheerinni qaama keetii. Dheerinni qaama kiyyaa moo? Maaliif hin beektaa? Akka mindaan kiyya seeraan naa kafalan kabaatii kana guutuu akka narraa hin kunneefan. Dheerinni qaama kiyyaa qaama kiyyaa hojii deemaa jechuudha. Qaama keetii hojii deemaa. Qaamuma kee wajjin deema. Qaamuma kiyyaa wajjin deema. Inuma deema. Inuma deema hin dhaabbatu. Waa tokko naa gammas. Maal toofe? Lakkoofsa bilbila keetii naa kennuu dandeessaa? Kun ammaa kan nuun isaa Salphaadhaan. Takka yeroo 5 qabadhu. Takka yeroo 5. Bilbilli akkanaa ni jira. Xiyyaariya naa jechire anaatu shakkaarraa ajajate. Akkasii. Akkasi. Takka yeroo 5. 9 si'a 9 dabali. 9 si'a 9. Irraan kunneeree. Irraan kunne. Faafrikaa keetii kun. Faafrikaa kiyyee. Ati akkas taanaan jabdu. Jabdu. Eenyumaan salphaadha. Abdoon nama anuu salphise Mister Abdoo ta'eetuma. Irraa fudhatee dhaqam lakkoofsa. Numa salpha. Abdoo. Yeroo kaampaaniin keenya siif bilbilanii kaastaa miti. Isinummaa warra bilbilu taanaan sa'a 24 online ta'a. Online jedhe. Awwaati moo? Galatoom. Galanni kee hin badin taate. Galanni kee dhukkee haa ta'u. Umurii dheeradhu. Amiin. Amiin. Amiin jette. Akka haadha na gammachiifte kanatti si haa gammachiisu. Khayriin hundi si haa barbaaddu. Amiin. Walumaanuu nu haa barbaaddu. Qood daftara kee. Daftara kiyya fidi ni dagatte. Galatoom. Galanni kee hin Rabbi badin. waa hundaa si haa barbaaddu. Deema. Ayyee. Galanni kee dhukkee haa ta'u deema. Akka dhukkee wayituu hin qabu. Bar dhukkee irra teessee dhiyeetii bar deema. Kottu mee Abu Abdu. Master Abdu. Master Abu. Master Abdu. Tai. Nuti bitte. Taan teena. Kan jedhu. Irraa fixee. Achumatti. Ana Master Abduun beektu jiru. Ati Master Abdu. Kan jedhu. Waa hunda waliif inni achumatti waliif barreessine. Geedhaa isin qabdi isin geedhaa hin qabdi yaa Master Abdu. Irraa fixadha dhaqee geedhaa hin qabdi. Geelee moo? Geelee irraa maal fuutaan irraa fixadhe geelee irraa maal fuutaan? Isin baan bara. Geelee qabdi isin. Goddanyaa. Geelee ni qabdi geelee. Akkamittiin geelee gaafadha? Si'i sodaata kanaaf geelee gaafadha? Akkamitti geeleen si gaafadha si'i sodaataa kanaaf? Bariin sodaan ni rifadhe. Shamarran akkana bareedduu kan. Akkamitti geelee gaafadhunnaa iddoo ati sammuu kee kanaan yaaddu? Akkasitti yaa abbaa mana hiyyaanaa si balleessee dhiifamaa yaa. Maa rakkoon qabu. Garuu haa jennuuti ambar suma jalaan dalagu jira gartee eegaa si deemtees mee sumaan laala jee. Ijoolleen sanii maal sirraa barbaaddi? Ijoolleen bariyaa abbaa mana hiyyaa ati bakka deemtu khayrii dalagii naan hin jenne dubbiin siin jeesan dhugaa see taasa dhugaa miti bar. Bakka deemtu khayrii dalagii waan naan jetteef hin bar khayrumaan dalagee bariyaa abbaa mana hiyyaa. Khayrii hoggaa jettu naan galle khayrii akkan. Khayrii jechuun kiyya bariyaa abbaa mana kiyyaa mucaan mindaan baatii 3 hin kafalamneef achi keessa dalagaa wayii kakataba wooma kakatabu san yaadanarraa fudhatee akkasi yaaduma isa hin ibseef akka mindaa isaa katabamuuf tanumaan khayrii dalagee abbaa mana kiyyaa waan biraatii miti bari. Du'oo khayriin ati dalayte tun anoo nani dhaqqabdi akkaan hin dudubbanneef gaa. Khayriin haadha manaa ta abbaa manaa hanqattu hin jirtu warnumaa'u. Akkas taanaa walii galle gaa. Iftu turte gaa. Eda kaampaaniin keenya si barbaade jennaan achitti na eegi ni dhufa naan jette. Maa turte? Dhuftu sila yeroo dhuftu. isinii fidu. Gibbii sanatti waan hunda bilaashin namaaf. Ofii suumaa miti kaampaaniin keenya kan barbaadaa jiru. Yaadadde kanaa bilbiltan san kanarraa katabni san achitti. Isa wal beektaan ati mucaa kana ni beektaa? Lakkii bare hojiidhaan na dhaqxe bare. Bar hojiin isa naqee bare hojii. Hojii akkami? Hojiin naqeen bare. Hojii na dhaqxe hojii na dhaqxe. Kootos deebii hojumaan naqee Eliyaas hoos deebii dhuga baana. Akkasi. Akkasi. Akkasi bare. Hojii na dhaqxe. Mee har'a hojii teessaniif gaafii ni qabdaa? Nin qaba. Gaafa dhugaadhafi. Ati gaafa hojiitti na deebistan jaarsan qabu naan hin jenne. Jaarsan qabu abbaa manaatiin qaba malee. Akkasii dubbiin. Akkasi ammasii galee. Tolchee naa gale. Ilmaan hoon qabu naan hin jenne. Ilmaan wayiin qaba kunoo takkittuma tanaan qabaati. Ilmaan hin qabu takkittuma tanaan qaba. Akkasii dubbiin. Akkasi. Akkas taanaan anatu dongoratti fudhate argitee.